Tolee, nagaaf araarri jaalalli Waaqayyoo karaaf kallattii jirtan hundumaarratti isiniif haa baay'atu. Kabajamuudhaaf jaallatamoo hordoftoota YouTube chaanaalii kooti. Akkam jirtu, fayyaa keessan, nagaa keessanii? Ani baay'ee nagaa kooti. Waaqayyoon nagaa koo baay'isee karaa hundumaan na gargaare galata ulfina guutuu argatu. Nagaa guutuuf nagaan raafaatu na bira jira. Nagaan na bira jiru isin biras dachaa dirribii ta'e akka jiraatu abdiif amantii guutuu Waaqayyoon biraa nan qaba. Waaqayyo inni karaa hundumaan nu gargaare, inni nagaa nuuf laate galata ulfina guutuu argatu jechuun nan jaalladha. Egaa baga guyyaa yaadannoo dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos geessan hundumti keessan isiniin jechuun nan jaalladha. Kana amma immoo sa'aatii kanatti walaloo gabaabduutu qabadhee dhufeen jira jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'uuti. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Waaqayyo na gargaaree walaloo qabadhee dhufeetiin jira. Walaloon kootis ayyaana yaadannoo dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos kanaan kan sabeeffatee fi kan wal qabatudha jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u isiniin jechuun nan jaalladha. Egaa walaloon koo yoo isinitti tolee yaada keessan koomentii gochuun, like, share gochuuf hiriyoota keessan inni wajjin ta'aadha. Yuutuubii koof immoo channel koof haaraa taatanii warra jirtan subscribe gochuun maatii naaf ta'a jechuun ergaa koodha. Kanatti aansee dabalee baga geessan isiniin jechuun nan jaalladha. Hundumti keessanuu karaa kallattii jirtan hundumaa irratti, biyya keessaa biyya alaa teessanii nu hordofaa kan jirtan hundumti keessanuu baga yaadannoo guyyaa dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos geessan isiniin jechuun nan jaalladha deddeebi'ee. Egaa gara walaloo kootti kan wal wajjiniitiin dabarru ta'a. Tolee, macaafa qulqulluu keessaa Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irratti akkas jedha. "Har'a mandara Daawit keessatti fayyisaan nuuf dhalateera" jedha. Mata dureen walaloo kootiis kanuma jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gammadaa namoota, ililleedhaan koottaa, ifatti as bahaa, misiraachoo gammachuu hundinuu dhagahaa. Gammadaa namoota, ililleedhaan koottaa, ifatti as bahaa, misiraachoo gammachuu hundinuu dhagahaa. Misiraachoo gammachuu hundinuu dhagahaa. Ani gammadeera, mee isinis gammadaa, ilillee haa dhiyeessinu, kan kaanii barii barraaqaa, fayyisaan nu dhalateera, Iyyasuus ilmi Waaqaa. Anoo gammadeera, mee isinis gammadaa, ilillee haa dhiyeessinu, kaanii barii barraaqaa, fayyisaan nu dhalateera, Iyyasuus ilmi Waaqaa. Fayyisaan nu dhalateera, Iyyasuus ilmi Waaqaa. Mandara Daawit keessatti fayyisaan nuuf dhalatee, mootiin mootichaa, innis maqaan isaa Kiristoos goofticha. Mandara Daawit keessatti fayyisaan nuuf dhalatee, mootiin mootichaa, innis maqaan isaa Kiristoos goofticha. Innis maqaan isaa Kiristoos goofticha. Gammachuu kamtu jira fayyisaa argachuu caalaa? Wanti nama boonsuu, boqonnaa sammuuf jireenyaa, wanta garaan itti obsu. Gammachuu kamtu jira fayyisaa argachuu caalaa? Wanti nama boonsuu, boqonnaa sammuuf jireenyaa, wanta garaan itti obsu. Boqonnaa sammuuf jireenyaa, wanta garaan itti obsu. Baga nuuf dhalate, ameen. Dhalachuun leencichaa hedduu na gammachiise, kennaa kennaarra caalu Waaqayyo nu badhaasee aara nu galfachiise. Baguma nuuf dhalate, ameen. Dhalachuun leencichaa hedduu nama gammachiise, kennaa kennaarra caalu Waaqayyo nu badhaasee aara nu galfachiise. Waaqayyo nu badhaasee haara nu galfachiise. Uffee, mucaan nuuf dhalatee, ilmis nuuf kennameera, humni mootummaa isaa gooftichi isarra jira, maqaa isaa Gorsaa Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa Bara Baraa. Uffee, mucaan nuuf dhalatee, ilmis nuuf kennameera, humni mootummaa isaas gatiitti isarra jira, maqaan isaas Gorsaa Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa Bara Baraa. Maqaan isaas Gorsaa Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa Bara Baraa. Maarree sichis maal yaaddofnaa? Maaltu nu sodaachisaa? Mootii addunyaa guutuu hunda hundaaf ta'a harkisaa. Maarree sichis maal yaaddofnaa? Maaltu nu sodaachisaa? Mootii addunyaa guutuu hundaaf ta'a harkisaa. Mootii addunyaa guutuu hundaaf ta'a harkisaa. Dhalachuun gooftichaa nuuf ta'e carraa addaa, misiraachuu isa dhageenyitu daganni dhiphuuf gaddaa. Dhalachuun gooftichaa nuuf ta'e carraa addaa, misiraachuu isa dhageenyitu daganni dhiphuuf gaddaa. Isaa dhageenyedha. Misiraachuu isaa dhiifamaa, walaloon koo asuma irratti dhaabbata jechuudha. Sagalee kootiin adda na jalaan jedhee, gooftaan koo hunduma keessan haa eebbisu jechuun jaaladha. Ayyaana gaarii, shaaloom.